Waan adda addaas bitan. Waan isin jedhu islaamma isheen illee beektan. Maatiin beektanii miti. Bareedduudhallee jettee, jaalannillee jettee, amma yoo itti cabsine maal jetta? Ammoo Ammaa miti. Booda. Ta'a. Si taana. As taa'itti obboleessaa si gaafataara. Nagaa man so gaafatte garuu. Nagaa. Nagaa. Dubbisee yoo sii fide. Maakii. Maal jedhee dubbisa? Maal jettee dubbistaan garuu yoo dhufte ol seente? Nagaa gaafatte. Kazaas. Kazaas. Ani maalidha jettaan? Ani maal jettaan? Thank you munii baafoo. Ishi. Ani maal, ati maal jettaani? Ani maalidha jettee dubbistaan? Bakka obboleessu ishee ta'ee dubbisaa. Waan adda addaa gaafadha. Ishii dhiisi, amma saabi qayyaree yoo jedhe ammumatti cabsinu. Inta. Wallahi ammu wallahi ammu sama kana. Guys, natti hin dawwinina, asin live irra jiraa miti, Yesuus irra na argu natti hin dawwinina, block akkasin hin goone. Ibsishaa kana kan galtee, okay, thank you so much. Wayya amma akkam goona qoo yoo amma itti cabsine jechuun Arsii taanee nama biraa jedhu dabalannee itti cabsine. Faazarii dabalannee. Azarii ka biraa. Tokko tokko dabalannee. Akkasiin jedhu yoo gabbara baay'ee nu gaafatan akkam goona? Maa wala jaalattee hin dandeettu? Hin dandeettu? Maa yoo jaalatte gabbara kafaluu qaba. Hin kabalta qaba. Guddoo. Maralli hin kabaltu. Keessuma keessaa ilaalte. Keessuma keessa ilaalee kabala. Ona guddataa yaaddu. Ona guddataa yaaddu. Yoo nu baay'ate jedhee. Keessuma keessa akka faayidaa qabu. Kama faayidaa qabu keessa keessa. Nan gargaartu. Waan akkamii? Gabbara irratti kafaluu. Si gargaaran guyyaa kenna. Iddi libsii meeqanaa bitta? Meeqa bisaa? Beekaa waan isin gaafattu. Haga dhibbaallee ta'uudha. 200llee ta'uu danda'a. Gimmaasha si gargaara. Gimmaasha si gargaara. Gimmaasha 50? ኧረ ወንድም 50 ነው። ማሻአላህ። Dhibbatti zarii guutuu uffisuuf egaa. Zarii guutuu uffisuuf dhibba. Yoo uffisu. Inta aadaan isaanii akkas taana. Rakkoon hin jiru. Ati jaalanna. Inta. Inta. Martuu himata. Inta. ወይሲ ati obboleessa keetiin hin ta'ullee hin jettu, xiqqoo hin miidhamtaa. Iddee minaa hin jedhamu. Illee guddaa. Danda'u waan akkasitti mara. Mara. Mara jechuun. Akkas sirriitti guddataa? Yaa dhibba jechuun mar baay'ee. Dhibbaallee miti yoo akkana 10. Akkasuma gaafatti. Akkasuma gaafatti. Saniin caali. Thank you family, galatooma ishee. Saaduu ko, thank you so much. Oromiyaa galatooma. Ishee brother, amma. Gaafii. Uummata kanaan maal jettaan? Nama 5400 silaadha. Maal jettaan? Waan akkamii? Maal dhaamsa maal dhaaf? Dhaamsa. Waan obboleessi baay'ee gammadeen jira. Waan biraa maali? Waan biraa yaada biraa qaba. Maalii maal ta'eera? Waan ittiin galteef sirriitti gammadee jira. Rabbi nagaa si fidee Rabbiin galateeffadhaa. Waan biraa maali? Maashaallah. Waan nan isaan namni fayyaa ol arguudha. Namni waggaa kana guutuu waan fayyaa namni wal nu barsiise. Waan namni Rabbiin galata fudhachuudha. Alhamdulillah. Alhamdulillah, dhugaa keeti. Brother, amma si ustaaz siin jedhamu moo siin jedha? Kamiin si waama? Ustaaz dandeetti. Hin dandeettu. Duriyyeedha sanii malee. Way Muhammad! Way Muhammad! Akkasii wayyoo. Muhammad, TikTokii banadhu, si haa wanna godhani. Itti ilaalama. Follow isaa godhu. Amma ammastaa jira. Gogeetti sanii. Kunis Gogeetti sanii baa. Karaa itti ishee karaatii karaa barumsa baradhu ishee miidiyaa irraa babbaqan badaadha. Itti ilaalama. Ishee Ay. Itti ilaalama. Ay, wanti ilaalan hin jiru, hin garafamu dabalaash. Fatheriin dhiisee yoo garafa anas hin garafa, hin maraa waliin jedhame. Dabalaashee. Intala. Sun jedhu. Sistaroonni akkam ree? Wallaa bareeda. Guddatan? Guddatan. Ahoy! Oraan eebbisaa koo, bro, thanks so much. Galatoomi. Sirbi ture no sinaan nullee karaa deemu nullee sirbina. Eh? Sirbi sirba tokko. Na hin dubbadhi isaa hafu. Har'aan karaalee karaalee Har'a sheeka. Har'a sheeka bakka. Egaa sheeka ta'a jette, sheeka ta'a har'a. Maal? Inta. Galatooma family hundumti keessanuu, wallahi thank you so much. Warroonni baga nagaan galtee naan jettan hundumti keessanuu baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabajamaa. Family biqilaan bursoo hunduma keessanuu jaalalaa fi kabajaa guddaa isinii qaba. Thank you, naa jiraadha, hundumaa galatooma. Waan eebbisaa koo mangistii, thank you so much, galatooma. Namni namaan namni. Wallaa sodaachaa hin jiru. Qonnataa harkaa. Ajaa'ibu. Waas hin jedhu si fammasiisu. Maal? Fiimachi ta'uu fedha. Wallahi. Wallaahi. Waay. Ma. Ma. Maal? Maal? Fammas taaree calistee fiimachi haa taatu. Barbaadu. Wannoo taata waa. Kan akka har'aa nagaa har'aa wayita airportii hin bahu. Poolisoonni federaala ibsa ibsishaa ibsa firriq firriq fata fata waliin godhata wallahi. Hin barbaadan akkas. Ma. Masii. Wayya. Oo gisee guddinni yaada jijjiiran beeknu. Gaafa guddattee. Hanga sila garuu hin barbaadu. Ishi maal ta'uu Maal? fuulduratti? Fuulduratti hoo? Kiyyaan. Akkana jettee yoom yaadu feete? Atoo maal ta'uu feete? Injinar. Goba jiraati. Atoo? Yaada baay'ee jira garuu eessaa feetu? Zallaloo garuu. Wayne Muhammad. God bless you all. Family koo jaalatamaaf kabajamaa uummata TikTokii naa jirtu. Har'a biyya abbaa kennaa Finfinnee irraa live isinii dabarsaa jirra. Maabu'a, thank you so much, munii koo. Galatoom. Meena dhiisii. Guys. Yoo ilaalaa. Ilaalaa wanni. Uummanni moo? Eega. Haa, 5100 taa'ee ilaalaa jira. Isa bayi. Kun on agartu. Tara nagartu. Argoo yaadu. Tokko achi dabalaa. Mee Muhammad, namni 1500 ol taa'ee ilaalaa jiru, 5100 kun maal jettaa? Dhaamsa. Dhaamsa maaliidha? Maal si dhaga'ame, gammachuun obboleessa kee waggaa 9 booda agarte yoo? Gammachuu guddaadha. Xuruudha. Eh? Maal godha? Maali? Maal jettu? Like share godha. Maal se'e? Dubbadhu kaa maal isaa? Qo'aan kan sin jedhu. Wayita rataqabbata san maan boo'in? Maa boo'e? Maa waggaa rakkootti sammuu.